achii taatee sawaanti jaalatu sa gooftaan jaalatu jireenya kee guutuu bara ishii wajjin dabarsuudhaaf fuula Waaqayyootti waadaa gala. Waadaa nan gala. Garbuutaa galateeffadha. Akkuma kanaa atis Qonjiit buleessaa kana tolasaa fuula Waaqayyoo fuulduratti fuula saba Waaqayyoo fuulduratti abbaa manaa godhattee bara kee guutuu isa wajjin jiraachuudhaaf qaama tokko taatee akka Waaqayyo jedhetti sabbaa manaan kabaja qabu mana Waaqayyo keessa jiraatu seera Waaqayyo wajjin bara kee guutuu wajjin jiraachuudhaaf fuula Waaqayyo fuula saba Waaqayyootti waadaa galtaa. Biyyeen gargaarsa Waaqayyooti. Waadaa galuu amma gaa'isa eeyyee jedhan kana raawwatu jechuudha. Raawwatu jechuudhaan dura isatu itti keeyyataa asitti fuula Waaqayyoo kana fuulduratti akan kasih sekarang. Arkin jirure. Tolong kuni waga anefata. Inca carlisa. Arrabo dah wanta udah kata. Badan betul. Ya Qonjiit sirrii mata sofsiise shi. Nah, amma waan isin jedhu nafaana jettaa ati amma sawaadaa bulti kan haadha manaa kee godhattee fuula Waaqayyoo fuulduratti fuula saba Waaqayyoo fuulduratti haadha manaa kee dhugaa godhattee qaama tokko kutaatee wajjin jiraachuudhaaf qubeellaa kana Waaqayyoo fuulduratti itti keewwattaa Gargaarsa Waaqayyooti. Garbuutaa. Kuni kakuu kana itti keewwataa itti qabigaa quba kee. Mucaa ol qabi gadi qabini. Eeshi amma immoo addooyyeen itti kennu baniiti. Addooyyeen itti kennu garas Tidur saat ini namanya kan mana cara garasi. Atis aku mau wadah galte. Fuula Waaqayyoo fuulduratti fuula saba Waaqayyoo fuulduratti bara kee guutuu abbaa manaa godhattee wajjin jiraadha jettee isa waadaa galte amma sagalee Waaqayyootiin wal qabdee fuula gooftaa fuula saba Waaqayyoo fuulduratti qalabatii qubeellaa kanaan hin mirkaneeffattaa abbaa manaa kee godhachuu. Harka rukutaa kan sodaatu. Inna keenya jedhamu keessa irratti eenyu jira? Biyyeen gargaarsa Waaqayyooti. Eesh, tikee yaadduwaa. Olkaasi maali? Wanta walirra kaa'u miti dheeraatan beeku akkana walirra kaa'u natti fakkaata. Tolong doksiin jalaa kan shiisa. Walqixxooma jedhan bakka walqixxooma. Egaa amma Waaqayyo wajjin waadaa galaniiru meer keessatti qaba Waaqayyo akkuma kanaatti wajjin isin haa jiraachisuu jedhaan. Kanaaf ammas seera si raawwatantu jira. Inni latiin haa isoo galgalan jabaattu non latiin haa isoo jabaattu. Kottu meerra hin tumiinsa waanii fidaniiti.
isa jiru raawwatu jechuudha. Sana booda kennaa qabu kennee fi sagantaa keenya gara xumuraatti goolamne gara goolobaatti jechuudha. Warri si waaman daftanii tasbaatu yeroo keenya qusachuudhaaf. Tolasaa